Eessatti deemsa? Tuujiin kee kamisa? Dhaabbadhu dhaabbadhu. Tuuji. Ajira ajira. Ajira. Nagari. Gattaa gattaa. Gattaa. Mataan na dhukkubee na dhiisi. Maaltu si mul'ate? Maali? Maaltu si mul'ate? Hundi maali? Maaltu si mul'ate? Yaadatta? Beekta? Jaarsaa kun duuba oola. Kun maali? Waraqaan kun tayyoomiiti. Eenyu barreesse? Mataan isa qiyyaaf hin geessa. Jaarsaa. Osoo taphattuu gaa tapha biraa hin taphatin. Jaarsa jaarsaa kana heddummeessitee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuula hordoftootaa fi kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu jirra kunoo as geenye. Dhufnee jira kunoo isin irraa babbadeetiin jira. Jidduu sana mashkuula mashkuula gaa. Asuunis waan keessa jirtu gartanii mi sanichaa fi mashkuula akkanatti ta'e. Mashkuula ajaa'ibarra jira. Garuu har'aan tana maaliif dhuftee yoo jettan wanni dhufeef isuma yaadannoo yoo haa'u inni kana laaltee gaafa haflaa aruuza itti goonu bakka kanatti aruuza goone yoo kana gafaa gartee yaadattee gabbaaseetiin fidee bakka tanallee agarsiisee kana yaa beeytaa maali wanni kun jeeni yoo isin kana yaadattu taate na yaadatte yoo isin kana hin yaadanne taate gaa. Sheekuma kana gaa maallaqa guddaa bakka fidee fidee dawaa akka itti godhu isuma sana akka duuba naa deebi'u takka itti mataa naaf iyyisiin jaan marraa ganaadhaaf waan ati jette malee waan biraan hin dalagullee jeeni egaa itti wayii dhaalle itti wayii waatu sanis waan feenani maallaqa argannaan inni nuu dantaa ifiitiif dawaa san godhaaf dawaa inni godhaaf godhuudha saniifuu rabbi ammumatti faayaa dichiisuu jaa du'aa godhaa meesin rabbi isin yeroo dhufte hay waan kan laalte barreeffama tokko jira ammas gaafisii as jira isin garsiisa kana faa laalte hay ammaa tana yoo na barte fakkeenyaaf gosa na barte akkasitti alhamdulillah jenne du'aayii godhaa garuu du'aayiin teessan tunis ni taate ammaa tunoo isin amma fakkeenyaaf amma du'aayii gootan ammatti wanni kun akka taatu dhibbarraa dhibbatti abdii guddaadhaan qabanii du'aama sirriitti baay'ee du'aayii abdii guddaadhaan qabaa yoo isin du'aayii gootan du'aayiin sun akka taatu inshaallah rabbi haa fayyisu ammoo sheekha san biraan osoo osoo rabbiin osoo sheekha san biraan hin geenye rabbiin jabaadhaa ammumatti isii fayyise nas yaadachiise nu haa gammachiisu isinillee haa gammachiisu isinis nama hedduu na wajjin cinqatu jira gama koomantiitiin dhuftanii siirii guyyaa akkana akkana adaadaa mucaatii fi isaa isiitu adaadaa isaatii fi isaatu siirii akkana akkanatti itti godhee jettanii koomantiillee warreen naa barreessitanii koomantii isin ilaalaatiin jira galatoomaadha amma nin fidaa inshaallah rabbi haa fayyisu. Du'aayii sirri du'aatti jabaadha. Ammaa tana immoo haala isin garsiisa. Kun barreeffama tokko jira waan akka ililiidha takka gaafa sana harka keenyaan barreessine sanis isin garsiisa sanis ilaalaadha amma saniin isin garsiisa. Kaameraa kiyya sirri ilaala achi deebisan san isin garsiisa san booda isiidhaan as nuu fida yoo nu yaadatte rabbi nu yaadachiisu. Rabbi nu yaadachiisu jaa dafa barreessa dafa dafa. Akka tasaa guyyaa barreeffama aruuzaa barraa'u Waraqaan sun ni ciccitte mana keessaa garuu ciccittee waan hundi ciccitee dhumte akka tasaa inni reefan tan isin garsiisee kanaa taate. Kana fa'aa guyyaa barreessinu ni ni yaadatti amma isiinuu yaadannoo isiidhaaf ni ta'a jechuudha. Yoo fayyaa qabaatte yoo fayyaa dhugumaan yoo kanallee wallaaltee sanillee geessee wallaaltee dhugumaan maraattee jirti jechuudha bara jira. Saniifuu du'aayii godhaaf du'aayii godhaaf du'aayiin waan dadhabde hin qabdu. Hordoftoota fi kabajamtoota du'aayiin waan dadhabde hin qabdu du'aayii godhaaf Kana ni yaadatti inshaallah ni yaadatti moo hin yaadattu garuu. Akkuma kana laaltetti rabbiin yaadannoo guyyaa sanii yaadannoo dura rabbi haa fiduu inni du'aa godha. Amma tan bismilla jee deemee isii fita. Deemee isii fita. Kootu hin hoggana fide. Kota. Kootu kootu gaafa guyyaa aruusaatti si garsiisuu barbaadanii. Haflaa guyyaa aruusaa goota. Ani deemeetu jiru. Wayii. Eessatti deemsa? Ani deemeetu jiru jira. Tuujiin kee kamisa? Ana gadhiisi deema. Dhaabbadhu dhaabbadhu. Tuuji. Ana gadhiisi Ajira deema. ajira. Ani maana deemi. Fadhaan. Kala siraan baruu kaameraa manas deemnaa siraan baruu moo Ani siree. tujiru jala akka fedhe dura. Tuujii kee jira. Deemu. Mana san keessa. Fadhaan. Ani fadhu. Mana Ani keessa. fadhu ni deema. Nan deebisanii Kala siraan. deema. Ulaa asitti cufaadha. Deema. Sin deema. Cufaadha ulaan achitti. Ulaan manni manni ulaa kan qabu ni beeku cufaadha achitti. Akka fedhe ni deemaanii kinarraa banaan jaalee kan ni deemaa narraa Eenyu banaan eenyu narraa banaan namni hin jiru. Irratti garuu ni Namni narraa tokko hin jiru. banaan jaalee. Fadha. Wayi wayi. Hey! Fadha. Nan deemaa na gadhiisi. Awwal deemee si isatti hin taafne. Wayi. Xiqqoo yana jalaan baasini na gadhiisi. Khalas gataa kha. Gataa. Fadhu. La la la. Fuula jira mana kana. Kottu sin geessa. Sin garsiisa sin jee. Fadhu. Jaarsaami. Jaarsa sin geessa. Fuula la. Fuula la as jira. Fuula la kottu sin geessa. Kottu la as jira. Fuula la as jira. As jira. As jira. Jiru as keessa na gadhiisi. Fuula jira. Fuula la. Fuula la jaarsa kana. La la. Yaadata. Beekta. Eh? Jaarsaa kun duuba oola. Kun maali waraqaan tun tayyoomiiti? Eenyu barreesse? Mataan na dhukkubee na dhiiseen. Akkamitti si dhukkube mataan? Tana garaa si dhukkubee? Alhamdulillah baga si dhukkube. Hee lafa hin deemnutti. Yaadattee sila amma? Laal. Laala. Qubeen tun maali? Guyyaa waraqaan tun barreessitu yaadattu malee? Eh? Yaadattee mi? Hin yaadanne? Wayii na dura faca'u jira hin beeku. Maal si dura faca'a? Ani hin beeku mataan na dhukkube. Maali kun? Hot, hot ammas jaarsin si garsiisa akkas. Jaarsin si garsiisa hot. Na dhiisi Hot ani jaarsin si deema. garsiisa. Jaarsin si garsiisa hot. Agartee? Gartee jaarsa? Eh? Agarre? Gattaa gattaa. Gattaa. Mataan na dhukkube na dhiisi. Maaltu si mul'ate? Maali? Maaltu si mul'ate? Hundi maal? Maaltu si mul'ate? Eh? Maali kun? Waan deddeemteef dachiin marteen ta'u ni yaadatti ta'u hin beekne garuu. Dachii mee gattaa mee gattaa. Mataan na dhukkubu jira. Mataan si dhukkubu jira gattaa gattaa bira gattaa. Intaa'uun deema khalaas. Eessi deemte? Haa? Jaarsa si dhufu jira taa'e khalaas. Maali wanni Taa'e asuma dhufa ammaan tana si dhufa. Guyyaan si fuudhu gaafa naan aruusa si godhu waan kana dalaynee ture. Na yaadadhu. Miiqaa akkana godhatu jirta na yaadadhu. Bagan gosa biraan godhin innas. Gosuma takkitti guyyaa san godhe ilaa ammaa jira. Tanuma gaafa guyyaa aruusaa san ilaa kun. Ta birallee fidee maxxansee garsiisutti hin jiru hordoftoota fi kabajamtoota. Tanuma guyyaa saniiti jabaatee as eegee taa'u jira. Garuu yaadatu jirti na fakkaate. Sheetichi naannuma jee gochi illee ta'e waa ni gartaa jee xiqqishoo furmaata ni argattaa. Koo bakka ittiin sun jiraatte yookaan ilillummaan gaafasii sun jiraatte tagdaara irra soqqamte illee jiraatte garsiisii naan jee. Xiqqishoo ni agartaa naan jee ture. Arguu jirti na fakkaatte dachii amma dadawwaqu jirti na fakkaatte fuudheetiin yookaan irraa kara manaa deemsaa yookaan immoo kara manaa deemseetiin babbaru jirti na fakkaatte haa sii jiru hoo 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 biradhu hee hoo biradhu Maani khalaas. jaarsa gartee biramu yaadattee mi Mataan na dhukkuba. gaafa inni si fuudhuu kana si godhan Mataan na dhukkuba hin beeku. Haras si deebisuu manatti manatti si deebisuu isa bira si jaarsa bira si geessan siin jee Manaan na deebisi. isa bira si geessu Manaan na deebisi. dadhabdee mi dhaabbachuu dadhabdee mi Kalas manatti deebisee ni ciibsa. Hayya nu asi. Yalla seni haa ciisa. Si fidee mana si deebisee mi? Eh? Amma waan barbaaddu natti himadhu baasu. Yaadannoo teetis maal yaadatte garuu mee asirratti waan kanarratti? Jaarsa kee kan yaadanne? Jaarsa kee kan biyyas biyyas gabbaree gabbara gara keessan ergee asitti aduusa si godhee biyyas si godhe yaadattu? Gurraacha kan kee yaadattu? Adii takkan agaree baran. Eh? Maal takkan argite? Waan adii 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 adii. Ey waa uffata gaafa aruusaa waraabneen sun adiin. Uffata gaafa aruusaa waraabne viidiyoodhaan waraabnee aruusaan goone adiin. Sani yaadattu wanni adiin sani manaaba kan keessanii fassaradhu. Maaltu as keessa mul'ata ni agartaa? Tu waraqaadha waraqaa calaq calaq jedha. Darbi firra. Ni darbita maal fudhatta? Ni fudhatta? Jaarsa kiyyaaf hin geessa. Jaarsaa. Osoo taphattuu gaa tapha biraa hin taphatin. Jaarsa jaarsaa kana heddummeessitee jirta. Kan siimeetii jira. Tamam. Tamam ni naaraan jaarsa dubbannaa nati. Maaliif? Osoo jaarsa ana qabdu jaarsa biraa akka dubbatte ni naara. Maali? Ani jaarsa kiyya kanuma duraan na fuudhe sana. Sanuma kaafuun sanumaa barka guyyaa. Aruuza maal turan bakka filaatti si godhe si garsiisu hin jiru. Kanaaf. Mataan dhukkube duuba wayiin sargee dhaqe. Kabajamtoota kiyya yaadatu jirti na fakkaatte garuu dawwaqte bakka san geenyaan yaadattee jirti. Silaa dawwaquu baattee na harkaa ceeti. Garuu okkoon akka gabbaasu qilleensa hogga akka galtu ceetee baatee kaati. Garuu manni keenya bakka sadii qolfii qaba. Wallahi dhugaa dubbachuudha. Hulaan bakka sadii qolfii qaba. Jidduu tana qolfii qaba. Ala qolfii qaba. Garuu ta jidduu tana hin qolfamtu ta alaa guddoo hadiidaan qolfamtu jira. Ta hadiida bahuu hin dandeessu. Kara feeteen illee bahuu hin dandeessu. Inumaa adaadaan isaa sun micoo akkana gootee maraachitee quba lakkoofsisiiftee deebitee jaartii ibsaa tanaa miti taanuu jalaan baasaa jettee dhaaddettise. Namaan naa hime barreeffamaan akkana ta'e viidiyoo martee dhaaddachuu jirti jaartii tee jabeeffadhu jaartii tee manaa gadi hin baasin gadi hin baasa. Guyyaa isiin fayyitee guyyaa isiin fayyitee dura fayyitee na barteen fuudhee deemaan gabbaasa. Magaalaa geessee bakka feete bakka iddoo bashannanaa hunda geesse yookaan deemee dhaqin jaan kophaa dhayitu mee ijaan al godhatee ilaalu. As booda akkan dheengaddi isa godhe bira kutee yoo deebi'ee isii lallaale guyyaa san Dhiigaa lafa bu'e malee fayya qabaa mi hin duunee mi ni jiraa mi taraa marraas deemtu sanarratti lubbuu isaatiif lafee isaa hin argan. Lafee isaa bakka tana buutee hin argan. Ati jaarsa guyyaan akkana jettu. Jaarsa kee hin baanu warra nama biraatiin baanu jira maal taasisa? Tasgabbaa'e kootu gachiisa si laamatu jira. Fadaan. Gachiisa ofirraa. Akkanatti isa. Lallabda haa olta. Takka deemu kaa. Nama biratti naasuu jiraniiti. Ni deema kalaas. Ma akkana lallabdee gurra na dhukkubsitu duboo lallabaan dillitummaa. Hin dhukkubsu hin dhukkubsu. Kalaas afaan us gizeeru. Sin tuqu. Afaan Kalaas hangas si aarsi dhungadhu. Fadhaan. Leesh. Fadhaan. Nama akkana dhoyitare. Haa? Maa akkana dhoyitare. Jaarsa namni kalmadhaa. Jaarsa jaarsa. Wallaalaa na dhoohu jirti. Waan isiin na dhoohites ni hammila dhaafan. Dhiira waan taateef dhiiraaf dhalaan akka tokkotti yaada. Nuu fayyaa qabaattee amma isiin nuu fayyaa hin qabdumi irra laalu yoo na dhoohite yoo na dhoohite na cabsite irra laalu amma tana fayyaa hin qabdu. Amma maaliin godhaa? Maaliin isin deebi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya? Faamiliiti. Maaliin isin deebi'a? Ashaa yaameetin hayi. Magaalaa tana magaalaa tanatti siyaasaan fayyadaman siyaasaan fayyadamuu qabanis lolee aaree achii fi achi ce'ee waan fedhe waan fedhe balleessee waan fedhe arrabsu no siyaasaan fayyadamanis siyaasaan naa galtee jirti siyaasaan naa galte sun maal yoo ta'an aashuma sanii yaamee hayi jaartii kana siirii itti godhanii siiriin tun abbu torba deemti natti dabartii sirraa ilmootii dabartii ilmo irraa ilmoo dabartii siiriin tun nu balleessuu deemti sillee ni balleessitiin jaan. Ilmoon tee bannaan atis baddee jirta. Dawaa sheetichi san itti godhisiisi maallaqa niin kannaafii jeetin isiidha sossobee sheetichi san akka yaamtee fiddee dawaa goosiftuu godha inshaallah. Karaa nan jechu jiru kun wanni nan jechu jirtu karaa sirriiti moo waan badiiti moo hordoftoota fi kabajamtoota yoo waan badii taates yoo godhettanis godhi jaa naa komentii jala naa barreessaa yoo hin godhin jettanis hin godhin jaadhaa naa barreessaa. Yoon akkas godhes siyaasaadhaan bira numan kutaa siyaasaa sammuu tiyyaa fi maallaqa kiyyaan bira kutuun qaba jara kana. Adawwee irra dhaabbatte tan hunda maallaqa kiyyaa fi sammuu tiyyaan bira kutee bakka ilmi namaa ga'e ga'uun qaba. Jaartii lee tiyyas tuunis aaraan deemtee dhiyoon tana somaa irreettuu ni jirti. Isii dhukkubnaan kaamera illee hin anis isii fideetiin mana kana galchee isiidhaan mana kaan taa'e jeen mana gamasii taa'u jirti. As hin seenin jeen dawaa godhatu jirti. Dawaan isiin itti godhu jiru kun namni dhalaadhaa itti seenuu hin qabu jeetiin siyaasa baasee isii as fidee isii as seenuu dhowweenis.